Ani waan namni keessan natti haasa'ellee hin baasu hin jaaladhu malee osoo gaafate rabbi jecha block si godhe san lakki sheek rabbi jecha block nan goone kunoo kanaafi siin jedhe eh ati amanullee baattu evidence qaba jechuun sheek. Ma nde bilookii koo kana gootan osomaa jennu bar sheeka bilookii kana gootan amma isin hoteela iskaayilaayitii jirtaniyyuu bilook kana gootan bar geemii beeksisa naa hojjettanitti. Eh? Ustaaz Mahammad Bayaan wajji geemiin Ustaaz Mahammad Bayaan haraama jedhet isin hallalchitanii keessan natti dhuftanii beeksisallee sii hojjedhe geemii keellee Mahammad Bayaan faanti haraama jennaan an halaala jedhe waan kiyya naa kafalii jennaan waan beeksisa akkuma dheengadda anaaf Mahammad Nuur 500,000 irratti wal dhabne beeksisa naa beeksifte irratti gatii wal dhabneetiniin fooloo narraa deeffatte malee yoon block na goote soba dhaqii inboxii kee ilaali wushaa wallaahi akkana rabbi addunyaa akiraa naa hongessu fooloo sanii narraa deeffate dhugaa narraa deeffate beeksisa naa beeksisee fi geemii naa hallalche irratti gatii walii galuu dinne humna kiyyaa ol natti qabate jechuudha. Maanan ayaatota kanaa feemasiif warra biizinasaati hin gala. Gatii inni beeksisa naa hojjetee fi geemii halaala godhee sababa kiyya Mahammad Bayaaniin hadiisa daliila da'iifa fi kaan walitti fidan gatii wal baasuu dide isinii galee. Ee kanaa miti soba hoo jettani akkanaa isin garsiisuu danda'a jechuudha. Isin garsiisuu danda'a. Isin garsiisuu danda'a. Silkii bira of biraan qabu asirra yoo kaa'e immoo tiktookiin ni adaba. Ee keessaa ishee kanuu qannasaa kaa anuu haganan arganne lakki hagana malee naan baasuu kana yoo an soba sirra kaa'e kuno Ani ati inboxii kiyyaaf kee check godhi waan walii barreessine laali na saaxili jechuudha hangas si fida. Isi ka miseejjii waasaappii ka tiktookii keessatti kun kanarratti ka fooloo walirraa kaafan gatii walii galuu dadhabne isin qallabuu dadhabeeti qallaba takka. Sheekaa roobee itti fuunet namaan qixxeessinet San qofa dhoobsisaa obboleessa keenna jenneet 60,000 60,000 dhoobsifne san bira tari 15 tokkoof soodaree ispoonsara sirraa hin taane abbawaan an dhuunfatti maa warra hordoftoonni kiyya hin beekanii san qofaami dirre dawaa gaaf bashannanaaf dhayxe mucaan Abdushakur jedhamu Hiriyyaa kiyyaa miti gastii kiyyarra dhufee obboleessa si ergee makiinaa manaa V8 irra si haarama malee nuti bar V8 diyaaspoora Ameerikaa irraa si ajajnee Abdushakuur halkan qixxee si ergee dirree xiyyaara dirree dawaa keessa V8 si bashannansiifne. Wayi san qofa hiriyyaa wannoo natti himaa mucaa magaalaa hiriyyaa sheeshee fa'aa tokko. Gastii kiyyarraa mi osoo ani qurxummii fi maal kana ati qurxummii wali qaba jettu dhufee Umraa ispoonsara akkasii ta'e mucaa magaala hiriyyaa sheeshee fa'a hiriyyaa turaa fa'a maqaa isaa na barreessaa. Mucaa magaala tokko magaala giiftillee hedduun kennu namni sun akka nama sheekati. Maqaa isaattu ni jalaa bade. Eenyu ni caalaa? Yeroo hedduu tiktook irrallee dhufu namni sun nama magaala hiriyyaa sheeshee fi yeroo baay'ee sheeshee fi damiin turaa biratti arga nama san. Ispoonsara akkasii ta'e. Eh? Maaliif? Waan kaleessa eh? Eenyu sitti fuudhe? Sababa eenyu sii ta'e? Bareedduu baadiyyaa bareessi mucaa magaala mucaa magaala hiriyyaa sheeshee fa'aa. Muktaar mukti eeywa mukti muktiin eenyu irraan si barate? Mana eenyutti ispoonsara sii ta'e? Erbe Abdushakuur mucaan dirree dawaa eenyu saahiba eenyuti? Goddanyaa eenyu? Si gala miti? Eh? Kiisa kiyyaa sitti baasee mataa miilatti sitti uwwisee sitti fuudhee Abdullatiif Abdullatiif eenyuti? Ati silaa maqaa abbaa keetii natti jijjiirachuu qabda ture jechuudha. Hoteela eh? iskaalaa itkaara keessa teettee haadha tiyya keessa teessa jettee boottu kana silaa abbaa kiyya Dr. Asli nama saba kanaaf waggaa 27 barate. As keessa teessisuu qaba jettee booyuu qabda. Anaa booyuu qabda malee ummata baalee maqaa balleessuu hin qabdu. Osoo aslii as keessa kaaya jettee bootte si galee ummanni guddaan kun hin salphatu jechuudha. Abdullaxiif aslii Dr. Aslii Oromiyaati maqaan kee har'arraa. Eh, kiyyaati lijee noo maal go'aree na salphifte salphadhu ati akka nama shiroo argeen beeyne Shiroo bara achitti inde shiroo amma ati achitti argitee itti boottu kana ummanni ati keessaa dhalatte ummata yoo keessummaan dhufte tumaalessa namaa qalu keessaa dhalattee bara. Sobaami bar kun dhugaadha. Ummata sangaa ciibsee namaa qalu keessaa dhalatte shiroo bacbaacaa bultee ajooftee tiniin eh? Saniif boottaa bara akka waan jaannata seente. Isaayyuu ana hunda caalaa kana gube ka shiroo bulteef boottu moo ka akka waan jaannata seente ummii tiyya as keessa fidu mana inde boru yoo ati nama arrabsuu dhiifte achi keessaa gassi ari ari gassi ari'ani. Where is Daalacha? Where is Angaasa? Where is Taayye? Warri Jawaariin faatti qoosaa ture. Kaadiree meeqa asirraa dhabama ta'e? Kanniin kanniin yaadachuu qabda bar. Where is Dr. Hangaasa? Warri arrabaan asirraa girrisaa jedhee mucuqno godhaa ture. Where is Taayye? Warri sirra gurguddaa, warri power qabu gurguddaa jedhame, warri siyaasa beeku eessa jiran har'a? So si xiffii takkaan sarraatanyaan assanagaajin hoteela sanii si ari'uu dandeettii jechuudha. V8 roobee baalee baalee roobee keessa of marii akka itti qabataniin beekta. Dongoraa yoo qabatte malee akka itti marii qabataniin beektu V8 oofta. Moo ilmoo namaa ajjeeftee boodallee warra gumaa nu godhuufi. Ana kana bara. እንዴት እንደምነዳ እ? እንዴት እንደምነዳ ታውቃለህ? Isaayyuu koroonchi yoo gaara washaatitti sakkartee qilee wajjin tarte hoo si dhabuun barbaannu nuti jiraattee asirraa nu arrabsuu wayya. Si dhabu yoo gaara washaa kanatti tarte hoo osoo baaleen geettee shirshiriin jedhin. Ilmoo keetirraa maa duuta? Jaartii tee ta dhabaan argatte tanarraa maa duuta? Ta kadhattee fuute tanarraa maa duuta, obboleessa kiyya? Ummata kee maa salphifta, obboleessa kiyya? Osoo akka anaati, please, ummanni sabni ati keessaa dhalatte saba kabajaa qabu. Baale jechuun baale lafa quufate, lafa gabbinaati, lafa qamadii isiitti miti, biyyeen isii dawaati. Jawaara dhaammataa warri mana oolee jedhani bar. Si galee miti? Biyya dhukkubsataan itti fayyu baale, biyya maseenni itti dhalu baale. Si galee? Dhaqee achitti jechuu dargaan kun buna dhaabee du'aayii godhee fi beerri dargaa jedhanii dargaan kun yoo qaqqabate maseenni illee hin dhala dachii baaletti irratti. Biyya miskiinni akka nama Ameerikaa deeman kanatti deemee yoo tolchee lafa qote lafaaf jaartii kennaniifi akka Ameerikaan waraqaa namaa kennitu kanatti, green card, yellow card namaa kennitu kanatti, yoo ati sirritti lafa qotte lafa sii kennanii, mana sii kennanii, intala sitti fuudhanii abbaa biyyaa taatee irra jiraattu. Baale biyya shiroof boottu miti. Dhugaa sitti himaan, abbaan feetan na jibba, abbaan feetan na jaaladha, ባሌ እኛ የምናውቀው እንደዚህ ነው። ዓለም የምታውቅ እንደዚህ ናት። ባሌ means አሜሪካ ነው። አሜሪካ asiin gara jalaa kanaan anaajina kanaan yoo laalte Makka እንዴ Oromiyaa keessa, Itoophiyaa keessatti biyyi yoo ati dhayxe qabanii si darban, baaragamatti si darban, Baaleen mala jira. Garaa garummaa Baaleef Su'uudii mee maalinni? Qabanii waabee gamana si darban. Waabeen akka baaraati dooniin baatee dhayxu kana jechuudha. Biyya akkasii, biyya of dandeette, biyya guddoo san keessaa dhalattee yoo bulte shiroof boottu, akka nama jaanata seentee boottu, boo'icha keessa tartee haadha kee haateti sadaqaa kaadiree hawwitu አይሰቀጥጥም እንዴ? ምነው እንደዛ አይነት ቤት ani kennaa sii kenna. Ani miskiin ati argitu kun ማንነቴን አታውቅም። ሰጣለሁ አንድ ቤት፣ ችግር የለም። Comment maa hiitan biyyeen isin haa comment gadhiisi. Abbaan waan barbaade haa barreessu. Gadhiisa comment. Si galee? Sheekaa roobetti anarra dadhabbii hin qabdani. Gaafa isin hin beekne nuti ol qabne, gaafa inni nurra taqqisuu barbaadu immoo itti himnaa jechuudha. Because gaafa rakkoo inni rakkate isin wajjin. Aboo, warri comment hiitan kun hushoji gadhiisa. Abbaan barbaade mataan haa dhaabatu. Si galee? Sheekaa roobee warri har'a isa jaalatu gaafa nuti finnu hin beeytan. Nama miidiyaa kanarra fidee akka fincaan gaalaa uf keessa alba'e sheekaa roobee qofa jechuudha. ለመጀመሪያ ጊዜ namni ani itti dadhabee itti kasaare, itti dadhabee kaan itti kasaare, kisaaran akka miillana na muudatte jireenya kiyya keessatti na muudatte hin beektu. Namni diin rabbii qomaa qabu akkamii akka nama xiqqeessa? Akkamii girrisaa namaan jetta? Aboo, girrisaan kun sitti fuudhe bar. Girrisaan umraa si geesse bar. Girrisaan soodaree torbaan tokko siif haadha manaa kee bashannansiise bar. Hayaa an qabdu ati, kabajaan qabdu ati. Girrisaan walitti bu'uun hin salphatta. Girrisaan kaayyoo qaba. Dhugaa qaba. Dhugaa deeggara. Dhugaa jaalata. Osoo ammaa akka keessan taate ማንም ገብቶ አገሩ ላይ መንግስት ይሆናል እኮ። An guyyaa 2 wal jala Adaanachiin osoo waan gaarii isii qofa dubbadhe osoo girrisaan tuqin galuu dandaya. Si gala miti. Hunda caalaa ati mootummallee deeggari. Feetu mootummallee ta'i. Akkaataan ati itti haasoftu kun ummata ati keessaa dhalatte hin maxxanuudha. Dubbiin kiyya ijoon kana. Ummata Baale siin fakkaatu, ummata Sikkoo Mandoo siin fakkaatu, ummata Oromoo siin fakkaatu. Saree qofatu iyyuu bakka nyaateef lola jechuudha. Sareen ta'in obboleessoo. Minnoo ante akka nama guyyaa tokko firaasha gaariirra bulteen beektu maali? Osoma madabii irra gangalattu tayfiin gamanaan gamanaan tukaanni gamanaan tuyaanni si nyaattu Finfinnee dhaqxe hoo maali aboo namni maan nuun jedha? Indee maali? Akkuma nama takkaa algaa bareeda irraan bulini maa godhatta? Intaloon tun durbummaan qabdu jennaani ta warri keessi fuudhe baqqaatu si na maxxantu jettee ofirraa ariinanii ta biraa sitti fuune ba sirraa jijjiirre. Ummanni ati keessaa dhalatte jireenya keeti miti niitii kee sirraa jijjiire bar kalb. Maaliif akkana taata? Maali? Ijoolleen maan Harargee taate jiruun awwaaltu tun warri kaleessa umraa si geesse. Muktaar sun obboleessuma amma murti guutoo fa'aati. Murti guutoon badaa ta'uu danda'a, gaarii ta'uu danda'a. Mucaan Abdushakuur jedhamu ka halkan obboleessa V8 ammati boottuuf kana osoo ati hin argin si ergee dirre dawaa keessa si bashannansiise ijoollee dirreeti. Habibi, ani ka osoo waa takka hin qabne, ka birii takka hin qabne biyya baqaa keessa taa'ee mataa miilatti sitti uwwisee sitti fuudhe. Sababa bakka ati har'a geetteef kana sababa akkasii ta'e obboleessa keeti shaffila ijoollee baaleti rabbi si haa xiqqeessu maa nu xiqqeessita. Lamin ይሆናል lafa keenna miskiin nuu dhufe qotate horii nuu eege irraa tujjaare ka dalagaa dide ka qonna wallaale ka qabneetiin darbaa jirra. Wannummaan akka nama biyya hiyyeetti waan nyaattee waan nyaatan hin qabne keessaa baatet shiroo torbaan bulteef boottu maa inni dha. Maali? Aannan maamaa watatii irraa maal goota? Aannan harka lamaan elmanii idee qoraasanii dhuganii barbaadetti. Bishaan yoo gaafatte ganda asitti dhalattetti aannan ideen jala teettee dhuyda. Nyaata ati nu garsiiftu san si galee yoo feete gabataa keessa, yoo feete qorii keessa, yoo feete jaayii keessa harka asitti rarattee utubatti si hidhanii akkatti nyaatta bar. Indee. Oromiyaa keessaa dachiin quufa, dachiin nama jahaatamaan akka nama sadaqaa mootummaa, raashina mootummaa fudhatuutitti gabataa tokkocha keessaa namni jahaatamni nyaatu Baaleen malee jira. Takkaa dirree Sheekanaa Huseen dhayxeen beeytu ati gowwa. Maal akka waan nama biyya barri itti bu'e irraa dhufee midhaaniif booya kun baktiin rabbi na haa nyaatudha. Wallaahi wallaahi Baaleetti jechuu qorii kana qorii miti gabataa utubatti si hidhanit dhaabattee akkanatti akka dhaabattee harka lamaan ol rarattee nyaatta. Ati nyaattet, abbaan kee nyaatet, akaakayyuun kee nyaatet, akaakiyyeen kee nyaatee hin dhumuu jechuudha. Dachii akkasii keessaa baatee naaldiin akka nama beela akka gaafdattee biraan hin argini shiroof nutti bootta. Ushat noo ee? Ushat noo? Soba warri jettan deema deema Baaleen dhaqa. Sargima nama laafaa wayii dhaqa. Sargima nama laafaa wayii dhaqa. Ani sobaadha jechuudha. Yoo isin gabataa mukatti isin hiitanii hin nyaanne ani sobaadha. Dhuguma sheeytichi dhugaa qaba. Beela keessaa dhufe biyya beelatii dhufe sobaadhaan kijibdu afuuftuudhaan tiktookii kanarraa bada. Dhaqi dhaqi dirree ishee kanaa Huseen. Wallaahi wallaahi dhugaa rabbiiti. Dhugaa sitti hima. Mukatti si hidhan qabuu hin dandeettu. Teettee nyaatuu hin dandeettu. Dhaabattee nyaatta. Dhaabattee namni quruuran akka ishee gaaroo beekuun masalaalii irra bahee nyaata. Masalaalii koreen nyaata yookaan akkanaa kun. Dhaqqabeetu hin nyaatu bar Baaletti. Sheekaa Roobee. Wallaahi wallaahi masalaalii koree yoo nyaate malee daa'imaa fi namni gabaabaan dhaqqabee nyaatu gabataa keessa sobaa kun dhaabbattee nyaatta bar. Biyya akkasii biyya gabbattuu san keessaa dhalate shiroof boonu ሼም አይደለም እንዴ? ሼም አይደለም እንዴ? ምን ማለት ነው? ህዝቡን አይመጥንም። Hawaasa ati keessaa dhalatte hin maxxanu. Haasofni kee, jechoonni kee, gochi kee maasii taraa miti. Maasii taraa miti. Makiinaa maasii bitanii miti. Maaliif hoteela si bulchanii miti. Hoteela si bulchuun Si bulchuun muudii sitti qabachuudha. Warri oliin si deeme sun ummataan si afaan buusu, wal si afaan si buusuu miti. Osoo si, si fayyaduu barbaade mana sii kenna. Kennaa yoo sii kennan. Sii galee miti? Kana isinii galee hoteelli birqi miti. Bar hoteela ati boottuuf kana diyaaspooraan jaartin biyyatti waa invest godhuuf jettee dhayxee doolaara 140n qabattee Skyline hoteelii kana diyaaspooraan jechuun warri rabbiin laaffisee qabattee dhalaa durbummaa qabdu ta Itoophiyaa keessaa number one jedhan tana fidanii fi achitti dubrummaa irraa fuutee ganama deebitee tiraaka ofii oofti bar. Akkana bar. Online book godhanii dhalaa bareeddu ta dubrummaa qabdu ta takkaa ati ijaan hin argin, sagalee hin dhagayin achitti balleessanii, yoo jaartiti isteeta biraa jira, inni achitti dubrummaa irraa fudhatee hoteela Skyline hoteelii ati boottuuf kan si galee miti, si galee miti, ganama lammata xiyyaara koree Ameerikaa deebi'ee tiraaka ofii oofata jechuudha. Qallaan no minno waan ta'e bakka zinaan itti dalagamu haadha tiyya geessa jettee bootta. Skyline hotel full option jechuun bar እምስ ከፈለክ፣ dhugaatii ከፈለክ፣ መጠጣት ከፈለክ፣ መብላት ከፈለክ እንደማለት ነው። Maali bakka siifuu rabbi haa dhiisu, haadha teetiin tamanyayin. Obboleessa kiyya, duniyaa halaala mana san caalu ka haadha keetii ijaaru rabbi si haa godhu. Obboleesso, rabbi sirra haa jijjiiru. Obboleesso, gajjariitiin hin dalagadhu. Obboleesso, ummanni keetu kana caalaa sii godha, dhiisi nurra. ምን አይነት ነው ይሄ? ስድ ስድ አደግ ኧረ hin dabbara hin dab isaayyuu akka inni guddina namaan feene bar. Obboleessa ofii hiisise, kalbiin akka itti dhufe hin beeku. Obboleessa ofii hiisise bar goobbatti. Sheekaa eenyu ka jedhu tokko, sheekaa goobbaanoo, sheekaa maali asansarawu ko nama guddina obboleessa ofii hin barbaanne dhufee gurbaa nagayaan laaslaas nu godhaa jiru kutaa quraana juuza 4 qofa qara'e jedhanii hiisise bar. Hiisisee poolisii bira taa'ee viidiyoo irraa waraabee ari'e. Maaliif na gaafa jabaate wannoo na godhaafi bar na as xoqqora jedhee ባለጌ ስድ አደግ። ani እንደዚህ አይነት ሼክም አይቼ አላቅም። Ijoolleen baale ሲጀመር kuni hugurii gabaree achitti galee yookiin darasummaa achitti galee achitti hafe yookiin haadhatuyyuu muudaaf dhaqee achitti gara bakka biraatii fide ta'e malee, kara alaabaa ximbaaroo kanaa fide ta'e malee, ijoolleen baale shankoora fakkaatti. Maa dhiira baale abboo tama beera kaan beerri kaanii kaan bareedumarraa ulfi garaa ba'u kana miti. Dhiirri baale maa asirratti argaa jirra. Walau kana single mama Abdii Muktaarama beera meeqatu jaalatee maraataara kunoo jaartiin qabu, single mama ilmoo qabu. Ijoollee baale shankoora fakkaatan, shankoora dhedheeraa kana babbareedaa kana nuti qabeen. Ijoollee baale tajaartiin namallee laalteetiin akka daawwitti keessatti uf laaltee boottuuf beeyna malee, waan tuqaa fakkaattu, yeyyii fakkaattu, yeyyii raqa quufte fakkaattu takka sheekaa roobe ani awwal marra arge. Rabbi akirallee isuma na haa godhu. Rabbiin kiyya yoo na jaalate amma booda fokkataa baalen keessaa bahu sheeka roobetitti akira na haa godhu. አይቼ አላቅም፣ እኔ አይቼ አላቅም። ነጅና ምናል sheekaa roobe sheekota babbareedaa gizee daawwaa himtu, gizee nama gorsitu aboo akka daawwititti waan isaan keessatti haasayan ka keessa fi gubbaa rabbii bareeche, gubbaa rabbii bareeche, ka akka ustaaz ibsaa kana fa'a jira. Sheekota shabaaba ka shabaabummaan isaa hin injifan si galee abboota keenya gurguddaa du'aayin isaanii maqbuul yoo du'aayii namaa godhan achumatti kun fayyakuun taatu ka akka baabaa Shee Abdusalaam kana fa'a beeyna barnu. Warra baalee eessa si beeyna na aldiina suqa maalini tun dikeen jedha bara hin saalfattu sanuu. Ara namni waan tokko tokko akka garaa ofii waan ta'u bara biyya ofiitiif dhaba, abboota ofiitiif dhaba, obboleessa obboloota ofiitiif dhaba, haawwota ofiitiif dhaba bara. Homa argan hunda minnaaguun gaarii miti. እኔ አይመችኝም። ማለ ወንድ ልጅ አይደለም እንዴ? ዝም ብለህ ሽሮ ከጠፈጠፊ nyaadhu ግባ san booda thank you ደግሞ rabbi la namni nama hin galateeffanne rabbiin hin galateeffatu jedhe. Bakka ati irra geette kana haa toltullee haa baddullee sababni girrisaa. Osoo girrisaan kun waan qabuun Sitti hirmaatee sitti fuudhuu baate ragaa ummanni argu wayyi sitti himaara bara. Enee mataa miilatti an kan sitti uffata bitee sitti fuudhe nama 6000rratti. Mubaarak 60,000 nama 4000 moo 5000 6000 irra si erge. Makiin akkasi dhoofsisaa si ergine ko. 180,000 ati har'a shiroo bultee nyaachuu boottu kana nuti obboleewwan kee biyya baqaa keessa teennee gaafa sargii keetii dhoofsisaa si kenninetti soodaree 15 tokkoof 15 tokkoof soodaree ispoonsara sirraa taane bar mahayyim ye mahayyim diggis wushaa rabbii jecha feemasa block godhe habiibii ana block na gootee block na gochuu baatte gaafa rakkatte dhuftee rakkoo si baase malee rakkadhee rakkoo si baase sitti fakkaate na baafte sitti fakkaate na aldiinak block na gootee block na gochuu baatte maa sobde isaayyuu block na goone qilleetaa maa kijibuun bareechise aslii rabbiif jecha block godhe maal narraa hir'ata mana mana guutuu keessaa citaa tokko yoo hir'atan hin dhibbisa hin dhibbisa ati follow yoo narraa kaafatte yoo follow na goote maaltu naa dabala maaltu narraa hir'isa ani si himi giiftara guddaa halkanii guyyaa leenca phiip godhu warra leveliin 35 waggaa tokko kuno waggaa tokko blockii jala jira. Miskiina miskiina waan qaburraa kennuufii miti jechuudha. እኔ ቤት በመከባበር ብቻ ነው ሰው block ካረገኝ አላረገኝ ለማኝ waan baaleen keessa hin jirre fidde kadhaa baaleen hin kadhatan malee baalee nama hin kadhattu kibra bis rabbi si haa xiqqeessu nu xiqqeessite baalee dubartii hin kabajji malee dubartii hin xiqqeessitu dubartii xiqqeessite aadaa fi safuu duudhaa ummanni sikkoo mandoo hin qabne nama aliifa beekurraa namni dhaalchise jechuudha. Sheeyni tasaadaabin si malee jira. Si ka gurbaa gaafa kaan gurbaa ganda kennee tokko si jalatti barateetiniin jaannataa fi azaaba anaaf haadha faaxetti jire wasakna aldiinak kalb. Ati ka sheekaa kun si sababaa kee bar sheekaa gobbaa sheekaa shaashamannee sheekaa adaabbaa sheekaa ka gindir maxxaan ijoollee dhaloota nurraa doomsite dooma. እንዴ sababaa ati sheekaa roobe jette sheekotii meeqatu as yaa'e taaliifan beene rabbi rasuulii jedha guyyaa wayii viidiyoo walitti hidhame argee ከቻልኩኝ ከጎባ ይላል ከቻልኩኝ ከአሰላ ከቻልኩኝ ከሻሸመኔ ani sila yoo magaalaan arsii guutuun sheeka taate jedha yoo jala galan ka gobba ka gindhir ka shafilaa ka shafilaa ana moo ilu irratti wal xeera ka bullaallaa ነው ready አሁን እኔ ከቻይናም ቢሆን ችግር የለም እዚህ so nama aklaaqa nama sheekaa tokko nama sheekaa hin qabdu ati. Aklaaqa nama sheekatii miti aklaaqa kaadiree hin qabdu anas sitti hima kun ምንም አታመጣም ምንም አታመጣም harka dheerinnallee yoo taate si yoo kaadireen si fidde bakka bu'aa uummata keenyallee taate ከአንተ በላይ የኛ ለመንግስት ቅርብ ነን። ተፎካከር ከኔ ጋር። እንደውም ሙርቲ ጉቶ አዳመራ roobetti ise jennaan gurri si fagaate wushataam eessa beeyta bakka miidiyaa irratti albaate kutte murti guutoon nama biraatiif wollole innillee ajandaa isatuufi malee ka wollolte wolloleettu himatee hidhame malee eessa beeyta akkuma nama miidiyaa tokko albaatee kutte maal goota udaan kee hidhuu hin dandeettu eenyuun hiita hay Ijoollee kalee doo itti murteessite reefi ofirra alba'aatiin ingilizii hamzaan faatitti dhufan shiroo wajji nyaataan jirtu kabt. እኔ ቦን እንደዛ በፊት ለፊት ከተጣላ ሽጉጢ maal gootaa hidhattaa deemta nama arrabsiteen kamataa keessan dhoofne dhakko eenyu sodaachisuu barbaadda dhabar tokkosuu hin beeytaate የማናት ሽጉጢን sun faaraa ta'uu kee kana namni waa qabu uf hin himu namni beekumsa qabu ilmiin xiqqoon garaa naman teettu birriin xiqqoon namni qabuufi namni ilmii xiqqoo qabu homa hunda itti bareeda qabaa ganna dhiisaa jedha. Si galee miti. Wallaalli yoo wal eenyumaan si gorsa namuma si gorsu dhabne ba. Dhiyoo kana sheekotii masgiida ijaartu masgiida birri kanaaf guurame kaan wada sheekota gurguddoo xiqqeessaa turte obboleewwan kee hangafaa warri irraa qaraate. Please obboleessa kiyya ummata ati irraan dhalatteen fakkaatu adeemsi kee jechoonni kee bifallee nuu fakkaattu ati. Nuu fakkaattu. Nuu fakkaattu. Ummata sikkoo mandoo keessa Arsiif Baaleen keessa namni narra fokkataa dhufnaan nurraa miti. Akka nabiin keenya baanaan nagaa Abrahaam mana saratu. Ummata si galami walumaa gala ummata Oromoo keessa namni narra fokkataa dakanaa ol dhufee waa balleessinaan nu saba san irraa miti. Ana isinitti hima. Oromoon aakirri Oromoo wallaalalleen fokkatalleen ana. Nama narra fokkataa kan akka sheerkaa roobee kana yoo argitan saba kana isinirraa miti balaaleffadha. Lakkoofsisaa galchaa isinin jira isinitti himaadha. Fedhu Hararge irraa haa dhufu, fedhu Arsi irraa haa dhufu, fedhu Baale irraa haa dhufu, fedhu Jimma irraa haa dhufu, fedhu Wallo irraa haa dhufu, fedhu Wallagga irraa haa dhufu, fedhu Iluu Abbaa Boorat irraa haa dhufu sitti hima. Yema carrasha. Fokkataa fi wallaalan Oromoo keessaa duuban tokkoffaan ana. Nama narra fokkotaa yoo argitan lakkaayatee bakka irraa dhufetti isinirra haa deebi'u. Uummata kana. Oromoon hammataadha. Oromoon akkasoodha. Dhiisaa waan akkanaa. Diqaalaan qe'ee nu balleessite jara kenna. Wallahi diqaalaan qe'ee isin balleessite. Isinirraa miti isin hin jiran. Kanarra fokkataa yoo dhufe waa jedhe fokkataan isin qabdan. Fokkataan Oromoon qabdu. Wallaalaan Oromoon qabdu ana qofa. Namni narra fokkataa yoo dhufe isinirraa miti. Isin hin galu silaa isin uummata miskiina kana. Isin hin galu. Isin hin galu. Rakkoon keessan kana bara. Isin hin galu isin galee. Kanaaf sheekaa kiyya hizbiin aywakkilin haasofni kee. Akkamitti namni sheekaa tokko namni diin rabbii beektu qaboo namni nama hin galateeffanne rabbiin hin galateeffatu hayaata jedhuun ayaata jedhuun qaraani ati. فإن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد آيات jedhuun qaraane suuraa akkana jedhuun dhageenye qara'u miti. Arsammaam kabt afaan quraanatiin sitti dubbanna. Girrisaan ati har'a girrisa jettuun kun warra kaleessa sitti fuudhe, warra kaleessa umraa si dhaabe, warra kaleessa ispoonsara sii ta'e, atiin nun galateeffatiin rabbiin galateeffatta. Maanaan ayaata kanaa akkana kunoo. Irra sii kenne. Irra sii kenne sitti himaa jirra. Afaan sheekotaatiin, afaan quraanatiin sitti himaa jirra. Fa'in shakartum la aziidannakum wala in kafartum inni azaabii la shadiid. Ayaata akkana jedhu dhageette moo hin dhageenye? Qaraate moo hin qaraane? Ishi nuti kaleessa dhaba kee keessatti tola sitti oolle. Fuudha kee keessatti tola sitti oolle obboleesso. Umraa kee keessatti tola sitti oolle. Eh? Habiibi, bashannana kee keessatti tola sitti oolle. Ati nun galateeffatin rabbiin galateeffataa jirtu. Ati ka jaannataati moo ka azaabati? Maana ayaata kana himi. Afaan quraanatiin osoo sin arrabsine. Eh? Kalb. Si malee namni waa qara'e seetu. Tuqa. Min ayinat erbee yeroo baallaa saalfannee amma namichuma erbee kana anis saalfadhee ijoollee iskaalaa yuutee iskaalaa yuutee dhugaa qabda. Anuu kophee baafadhee seene sitti hin faradamu. Ati akka dhuunfatti anuu gaafa dura Adaama Finfinnee dhaqu Finfinnee dhaqu kophee baafadhee seene maaltu na shawwade ana dirgin billici na shawwade. Waan akka bishaanii tokkotu balaaxaa kanarra akkana godhata. Akkana godhata. Bishaan se'ee kophee bishaan tuqa jedhee kophee baafadhee kaalsii baafadhee seene. Ani waggaa deemi torba baradhee iyyuu hin shawwadame. Garuu booyuu hin qabdu. Wallaalummaa kee dhoyfachuu qabda. Akka nama mana hidhaatii bahetti bootta obboleessoo. Biyya quuftuu keessaa dhalatte maal abbo? Maal abbo? Inde ganda keessan bar hajjinnaa umraa lama jechuun muudaaf torbaan sadii miilaan deemanii ganda itti dhalatte. Quban qabdu ganda itti dhalatte ma'aanaa ni'imaa ganda kee jiruun beektu ati. Shiroof bootta jechuun kana. Shiggaaraa. Simarratti ga'e nuun haa jedhu obbo. Beelli simarratti ga'e nuun haa jedhu quufate na biyyi. Baaliyyoon biyya quufate. Erbee wayii. Ganaa bakka baay'ee gaya. Ganaa. Eshi. Gaafa warri har'a shiroo bulte si nyaachisu sin beeyne nuti sitti fuune. Gaafa warri har'a shiroo bulte si nyaachisu hoteela sii qabe kun sin beeyne nuti dirree kabajamtuu fi jaalatamtuu bakka quraanni itti bu'e haramal amiin si dhaamne kabt girrisaan kana caalaa maal sii godha wasak dirree addunyaarraa tokkoffaa eh? Ka dhiira fi dubartillee wal keessa dhaabbatanii salaatan mirgi muslima hundaa itti wal qixa Biyya nama hundaa takkaa si dhaabe girrisaan sitti himaa. Laal Garaagarummaa girrisaatii fi garaagarummaa warra ispoonsara sirraa ta'e asirratti ilaali. Nuti dachii qulqulluu si dhaabne. Dachii qulqulluu si dhaabne nuti. Girrisaan achi si dhaabe. Girrisaan asirra